Godina Harargee Lixaa Aanaa Mi'eessootti miseensota ABO Shanee nageenya hawaasaa booressuuf socho'an irratti tarkaanfii seeraa fudhatamuu isaa poolisiin beeksise. Gabaasa Araarsoo Maammadiif Maammad Kadir. Godina Harargee Lixaa Aanaa Mi'eessootti miseensonni ABO Shanee nageenyaa fi tasgabbiin akka hin mirkanoofneef hawaasa burjaajessaa turan irratti tarkaanfiin seeraa kan fudhatamee fi namoota loojistikii adda addaatiin isaan gargaaraa turan 17 to'annoo seeraa jala ooluu isaanii Daayrektarri itti aanaa waajjira poolisii Aanaa Mi'eessoo Saajin Olaanaa Ahmaddiin Kadiirii fi itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa Aanaa Mi'eessoo obbo Ziyaad Amaan himaniiru. Shororkeessaa yookaan ergamtoonni juuntaa jiraachuu isaa eega adda baafanne booda opporeeshinii gahaa taasifnee turre. Opporeeshinii taasifame qaamolee nageenyaa taasifameen irraa ka'uudhaan waliigala nama 7 irratti tarkaanfii fudhatamee jira. Namoota loojistikii isaanii ta'an yookaan dhiyeessii isaaniif dhiyeessu kan isaan gargaaru nama 17 to'annee jirra. Namoota iddoo isaan hojiidhaaf socho'anitti harka qullaa deeman irratti tarkaanfii fudhachuun akka uummanni shororkaa'u wanni isaan yaadaa turan jechuudha. Yeroo ammaan tanaa jechuudha sodaa qaamni hawaasni qabu sodaa hawaasa keessaa baasuun danda'amee jira. Daayrektarri qajeelcha poolisii godina Harargee Lixaa Kumaandar Kaasayee Nagaash caasaalee nageenyaa fi hawaasni waliin qindaa'uun qaamolee nageenya naannoo keenyaa booressuu barbaadan kamuu dura dhaabbachuun nageenya isaanii eeggachuu qabu jedhaniiru. Yaalii godhamaa jiru kan ammoo qaamni nageenyaa keenya hawaasa wajjiniin gurmaa'uudhaan tarkaaffii fudhachaa fashaleessaa kan jiru ta'uu isaati. Uummanni kun immoo badii fi ammeenyummaa ABO Shanee waan beekuuf caasaa nageenyaa cinaa hiriiree uummata hojjechuu danda'u akka qajeelcha poolisii godina Harargee Lixaatitti ergaa koo dabarsuun barbaada. Jiraattonni aanichaa tokko tokkos qaamolee nageenyaa cinaa dhaabbachuun farreen nageenya aanaa keenyaa booressuuf socho'an of keessaa saaxiluun seeratti ni dhiyeessina jedhaniiru.